Akka isheen nan garratti natti zazzaqee akka nama hin baninii gartee ruuza mana kana harkaa bubbee kanas. Egaa akkuma laaltanii gartan kanaa kunoo aanan illee manaan kireessanii intalti aannan manaan kireesse malee jettee itti hojjettee akkasitti manaan kireessa jee ammaan tana bahee gartee laaltallee baafata jettee kunoo akkanatti jettee waan isiin akkanatti teessifillee hin beeku. An nama kana mixiyyoo sana ishee hin beekan inumaa jira isallee laaluu ni sodaadha nama sodaachisa. Maal sodaattan? Bineensa amma qoonqoon jira hima qoonqoon godhu. Qoonqoon. Eenyu beeku guyyaa walitti qoonqoo eegee deeman kana galee qismee maan hin dhibne. Kai baalta ofirraa baasi waa godhu dirree. Masaanullee taatu maa namni barnoo zigaala xildhibaanota naanna jaarsa kan ka'e. Kai. Hijai. Kai ti baalta ofirraa baasi kai matbaxa dhaqe makiinaa dhaqe. Amma alfi godhata kai godhi nu fidire. Ati kai nu fidire mana kan keetti jira. Maa nyaatan godhee sitti fide. Maaf hin? Dirqamaa si gosa gana bakka nan ciisu tokkotti gosa natti fiduu deessa. Yaada moo. Bakka nan akka ciisutti gana. Bakka ati ciiftutti. Amma Adda dheeduu amma aan duuqdeemi yoo ati ganaa daleeduuti hin ta'in taanimaa maal naan jette naan jette. Ayyee gaddan oo. Ni garta. Daleeduu ta'e. Daleedu yoo ati daleeduuti hin taane anuu namaa miti. Bakkaan daleeduu ta'e ta'u bishaan qoritti hin ajjeesu. Bishaan qoritti na ajjeefta akka ati Bishaan daleeduutti qorii. jirtu jira. Ayyee gaakka. Yoo nan akka ati akkatti ganaa na jala deemtu siroottee akkanatti na karaa nan si of malee hin deemne yoo nan sin godhin atuu na garta. Tamaam. Taate. Amma keetu gongoomta kana deeman hanqee akkasii siif beekama. Qoonqoo feetu na itti gochiisu duriiti. Nimaa qoonqoo sitti bite. Sinimaa qoonqoo itti honni na. Eeyyee gongoomta kana diree. Intala tanuu nyaara adda adda deema. Intala qoonqoo laata ta'an mana dhadhaa akkatti jaate hayi. Eeyyee godhadhu nyaara. Eeyyee nu bakka godhin ta'an diree maaliin godhes ta'an. Ani yoo godhe akkam baararraa bu'eetti hin jira. Kaf na goote kaf rabbi si haa godhu. Dantaatee taatee barbaada dhufu. Kaf na goote kaf si haa Jibdaanii godhu. jaarsa keetuu miti. Eh? Kaf jaarsi na baarta. Kaf na goote hagan dhufee kakkaa godhuun teenya mataan Feetu tun. zawzaw na ta'ee jira. Amma maan ture yoo nyaate. Amma keetu mamee rabbi jecha qoonqoon ta'an namni. Hayi godhadhu nyaata qoonqoo. Bishaan illee taatu bishaan sana uffatan Dhugumee. bishaan sanaas kan Intalli argatta ati kan qaanfanneeti. maani gaafadha Maal argattati? maani gaafadha akka na booda dhufte kun qabda Na booda. Ati na dura dhufte na? Anaan hin fanna dura dhufte. dura kun ayyee Kaimaan olkoi ree maal eessa bileetii minaan kee jira haga inni mana laalee dhufuu gisa inni mana laalee sirraan deemaa kee Kottu na kaasati. Haratti hawwatu kaasi. Nahaasi nahaasi maaltu fidee uba lafa harka irra laalaa inni illee ol deebi'ee ol deebi'ee nuu lalaa namni mana keessa jiru qoonqoon jira yoo ta'e inni nuu bushaan. Inni hoo? Anaan amma ana haadha ilmaan isaati kan kai onkoolachaan naan joonati teessu. Hiire naan jaalala naan jaasa. Bakki naan jaa. Hiye mee hayga hayin jee balama. Si maalin godha eessatti hin ga'a? Ati amma alam beelette. Qoonqoon jira qoonqoon jira. Mee ol kai gaba. Mee ol kai gaba. Eessatti wali tola onkoon akkamti goote? Ma akkana goote mana taata ani osoo baatii amma taa'uuf geenye. Ammaan tana. Haala kan kee wallaa miti. Ruuzi xiqqaa tokkotu lafa jira. Kai ruuza kana asi garuu hagasu hagan kee gabbee dhufee gabbeetii waatti nu bitee waan nyaannu. Hayyi. Kai jaay asitti nu qopheessi. Dhiira laalachi jira achii bu'uuti. Asitti nu qopheessi kaayiti waatti nu bitee waan nyaannu. Deem meega. Dhageessee. Ati kayin asitti haasa'u maal yaadutti jirtu? Waan fedhan yaada. Yaada hiyyamaan si naqa. Hayyee kai. Haalaan kanaan naqu tajaajila hididii kaayiti. Nu qopheessi. Way masaa. Nyaata nu dhaleessattee kuttee amman qoricha ishee qotaatti dhisiga. Amman qoricha ishee qotee laate nyaata saan uumana haasaa qabdu kun olaa. Amman qoricha qotee fi sin galcha taa'uta. Kanumatti nyaannamtee taa'u ta'e dhaleessa kun wanni ishii nyaata deemtus kana. Kanaafuu amman la summii kan itti naqeetin summii kan akkatti ruuza kanatti irraa baneetin itti godhee osoo isheen hin dhufne cufee cufee lafa haa cufee lafa haa irraan kan ishee ajjeesu taabu manni dhabamus manuma kanatti nafa manni dhabamnaanis taa'eetiin ijoollee guddisee tabiraatis itti horee akkasitti waliin tetteenyee nafaanne malee tunnoo hojjees keessatti. Haa dhuftee naa nyaattu. Maal akka isheen nan garratti natti zazzaqee. Akka nama bananii gartee ruuza mana kana harkaa bubu'e kanas miikaa kana keessatti natti bu'e jee osoo ishiin nan agarre. Dafee osoo ishiin natti hin dhufneen akkana goggodhala. Akkana goggodhee isinicha kaa'ee ruuza kanas akka waan duraa miikaa keessatti bu'ee godhee. Asitti kan naqame kana hunda gartanii kana hundas keessatti naqee ishii gaddaa dawaa kana amma yoo na harkatti agarte booda beekee waan biraa jetti. Kanaaf yoo irra kutuu baatte kana sirriitti nuti godhaafi achiin kaamee achi owwaale san agarte haala jala waan fudhachuu ni qabdi haala. Suuraan akkatti achi kaa'ee taa'ee ishee eega. Kanuma irratti. Dhuftuun isaa turte. Taa'ee ishee eega bishaan isummaa naa nu dhageessitu. Taa'ee eegee ture. Way turte gaa'ee maal naafa turtere. Haalaan hin ture. Ani beela jira siin jiru. Erga beenuu qopheessee waan hin qabbeef illee dhabeetiin hin dhufe. Duraanuu bituun kunne malaa kutte miyyoo harka qabattee shirshir jedhudha. Malaa kutte bishaan fidee bishaan harkaa. Bishaani. Bishaan kam? Harkaan dhiqatarree soo kan dhiqanne kan ta'u kan nyaatanii. Harka dhiqadheetiin dhufe akkama. Eessa dhiqatte? Alatti. Bismillah khair inshallah. Harka bishaan nyaata dhaleessa bishaan nu bira khair. Beenaa dhiqadhu waanti. Kottu kottu mana kottu kottu nyaanya nyaanni. Nyaata addallee hin banne taa'ee man see guttira. Dhiqadhu kottu rafee naan banini. Maali addan baneen dee bishaan nu fidi mee qasu. Qasu bishaan fidi. Laa beenaa ati nu fidi kottu. Beenaa ati nu fidi kottu. Way. Ajaa'iba qabdi gaalittiin. Gaalittiin ajaa'iba qabdi. Ajaa'iba hin qabu. Bishaan achumatti dhiqadhu kottu dhiqadheetiin dhufe. Dhukkubaan nyaatu deemte gaa. Ani dhiqadhe. Way way gara gara way. Antal maata? Maata? Istahil, istahil. Ajee, kanda. Maal? Ajee, maata? Maata? Istahil, istahil. Ati wanni asitti nyaatan gaariidha. Dhiis, dhiis, dhiis asitti nyaanna. Dhiis asuma teenya, asuma teenya, dhiis mana kireessanii beektu. Na ajjeesu deemta. Anaas yoo si ajjeesudha. Akkasuma ajjeesattee karoorfattee ta'u turte. Si ajjeesadha. Si galche maasalaama. Maasalaama. Hey! Gara duudaa kee hee hee hee. Baasi keessa ruuta. Baasi. Baasi keessa. Baasi. Baasi jeera keessa. Hay hay hay. Hay jeera hay hay. Hay. Hay lafa. Hay baasi keessa hay nyaadhu. Nyaadhu malee nyaadhu hay. Kadi daa. Hay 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 jee. Hay. Hay. Hay jeera hay hay. Hay jeera hay. Hay ganas jeesa hay. Hay ganas jeesa. Alduunan ijoollee nan guddisaa tamaam asumatti hin galala wanni mana barbaannu kun jirtu duyi jeebar duyi. Hay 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 lafa ol kay.